Appilikeeshiniin kun karaa maallaqa irraa argachuu dandeenyu kan nu fayyadu jechuudha. Appilikeeshinii kana geembii garaagaraa taphachuudhaan akkasumas appilikeeshinii tokko download gochuudhaan akkasumas viidiyoo garaagaraa ilaaluudhaan kooyinii irraa argachuu dandeenya. Kooyinii kana immoo gara maallaqaatti jijjiirachuu karaa ittiin dandeenyu appilikeeshinii kanarraa maallaqa hedduu argachuu ni danda'ama jechuudha. Fakkeenyaaf karaalee ittiin yookaan kooyinii kana taphanne geembii garaagaraa taphachuudhaan akkasumas viidiyoo garaagaraa ilaallee ittiin kooyinii argannu karaalee hedduutu jira jechuudha. Karaan keessa tokkoffaan fakkeenya viidiyoo ilaaluu ni dandeessanii iddoo viidiyoos kan jedhu kanarratti yeroo isin kilik gootanii kallattumarratti viidiyoo isin banuu danda'a jechuudha. Viidiyoon kun ammoo kooyinii 20 yookaan 30 ol isin kaffaluu danda'a. Yeroo kana kooyinii kana yeroo walitti qabdanitti kallattumarratti gara birriitti jijjiiruu ni danda'ama jechuudha. Karaa peepaliitiin yookaan karaa moobaayil kaardiitiin baafachuu ni danda'ama. Itti aansuudhaan fakkeenyaaf asirratti darbee iddoo jalaa kanarratti appilikeeshiniin tokko dhufuu danda'a. Yeroo appilikeeshinii kana download gootan kooyiniin tokko gara iddoo kanatti walitti sassaabama jechuudha. Itti aansuudhaan play to earn kan jedhu kana geembii tokko yoo taphatte fakkeenyaaf mee irra kilik haa godhuuti. Erga kilik irra gooneen booda kunoo bifuma argaa jirtan kanaan geemboota hedduutu jira jechuudha. Iddoo kana geembii kana yeroo nuti irratti play now kan jedhu kanarratti yeroo nuti kilik goone gara pilaastoorii nu geessa jechuudha. Pilaastoorii kana ammoo download goone jechuudha. Yeroo download goone akka inni taphannu nu ajaja jechuudha yookaan akka nu taphannuuf nu ajaja. Yeroo taphanne kana ammoo gabaabumatti kooyiniin 1336 kun gara appilikeeshinii saniitti nuuf ergama jechuudha. Yeroo isin taphataa deemtan yeroo qabaattanii taphattan gabaabumatti isin fayyaduu danda'a jechuudha. Kutaataan ammoo my apps kan jedhu sanarratti yeroo kilik goone appilikeeshinii fakkeenyaaf iddoo ammaa sanii download gootan kun bifa kanaan iddoo kanatti walitti qaba jechuudha. Ati ammoo yeroo barbaadde jechuudha yeroo dhuftee yeroo qabaattee seente geembii kana taphachuu ni dandeessa. Geembii kana taphatte ammoo kooyiniin keetii kallattumarratti gara iddoo kooyinii walitti qabamu sanatti sii deema jechuudha. Waan ta'eef geembii kana taphadhaa sun hin jenna. Geembii kana illee taphattanii fayyadamaa ta'uu ni dandeessan jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo zervee hedduu jira jechuudha. Iddoo kanalletti waan garagaraatti garuu darbee inni hojjechuu dhabuu danda'a. Yeroo hedduu onlaayinii irratti offlaayinii waan ta'eef onlaayinii irratti argamuu hin danda'u jechuudha yeroo baay'ee. Itti aansuudhaan ammoo history jechuudha. History kana ammoo waan dalatte iddoo kanatti ilaaluu jechuudha. Fakkeenyaaf waa hojjette jechuudha. Amma geembii tokko yoo download goote akka itti download goote iddoo kanatti haga itti download goote baay'ina isaallee sitti agarsiisuu danda'a. History isaa hubachuu ni dandeessa jechuudha. Karaa garaagaraatiin karaa ittiin hojjette jechuudha. Karaa keessa dhufte ilaaluu ni danda'ama jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo bifa kana isin fakkeenyaaf kooyinii achi walitti qabannee bifa peepaliitii yookaan peepalii keenyaatti karaa ittiin baafannuu fi akkasumas gara moobaayil kaardii keenyaallee kan itti ergannu kutaan kun jechuudha. Fakkeenyaaf kooyiniin 3,000 gara doolaaraatti yeroo deebinu 0.2 jechuudha. Kooyinii ammoo 10,000 doolaara tokko jechuudha. Kooyinii ammoo 49 kun ammoo doolaara 5 jechuudha. Hanga barbaadan kooyinii hanga fakkeenyaaf doolaara hanga see argachuu qaba jettu kooyinii kana dirqama walitti sassaabuu qabda jechuudha. Yeroo amma fakkeenyaaf baafachuu barbaadde anamma 6,894 kooyinii waan walitti qabeeruu fi ansila 10,000 guutachuu waan barbaaduu fi yookaan darbee angara moobaayil kaardii yookaan gara bilbilaatti waa itti fayyadamuu deemuu fi fakkeenyaaf yeroo asirratti tuqxu an fakkeenyaaf peepaliin kanarratti yeroo kooyinii 300 kanarratti tuqu 3,000 kanarratti tuqu jalqaba imeelii keessa iddoo kanarratti guutuu imeelii asii guutan kana isa lammaffaa kana irra deebitanii guutuun jechuudha. Gabaabumatti yookaan gara peepalii keessa isin ergamuu danda'a jechuudha. Itti aansuudhaan immoo kutaatti aanu fakkeenyaaf gift card kan jiru san lakkoofsa bilbila keessanii ni guutu jechuudha. Asirratti fakkeenyaaf biyya ni filattu jechuudha. Biyya fakkeenyaaf biyya iddoo keessa jirtu ni filatta. Itoophiyaatti naannoo keessa jirtu filatta jechuudha. Erga darbeen booda iddoo kanarratti lakkoofsa bilbila keetti guutta. Lakkoofsa bilbila keetti guutteen booda bifa kanaan fakkeenyaaf iddoo checking kan jedhu sanarratti kilik goota jechuudha. Yeroo checking gootetti fakkeenyaaf kooyinii keetii kan wal qabatu birrii hanga isaatii walitti jala kanatti nuuf jechuudha. Bifa kanaan fakkeenyaaf karaa kana appilikeeshiniin kun appilikeeshinii baay'ee bareedaadha. Irraa maallaqa dhugaa irratti kan nu kaffalu jechuudha. Isaa kana akka itti fayyadamtan abdii guddaa